Dubbiin gaafa Rajabaatis Rajabuma haasoyne, gaafa Shacbaanaatis Shacbaanuma haasoyne, gaafa Ramadaanaatis Ramadaanuma haasaa'uudhaan bakkatti hafte dhaggeeffadha. Wannaasu yaciishuuna maciishatan sacba, yeroodhaan namni rakkina keessa jiru kana keessatti, yeroodhaan wanni hundi nama qaalooyte kana keessatti, yeroodhaan kun waan nyaatee dhugu dhabe kana keessatti, yoonii fi khuxabaa'ininis warri waa gorsuu soommana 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 kuma jee bakkattoo tanatti haqaatu bada. Akkasi quba qabaadha. Ramadaana qophaa'uun sadaqachuu dhiisaa taatu. Irra gariin namaa guma baatiin Ramadaanaa dhufte afawnaa lillaa afawnaa lillaa. Amma yeroon afawnaa lillaahidha. Yeroon haadha abbaadhatti toluudha. Yeroon wal yaadachuudha. Mangaala laka eenyu siin jee. Gabaatii Ramadaanaa nama fursiisi, amma nama fursiisin eenyu siin jee. Sadaqaa Ramadaanaa ol kaayyadhu eenyu siin jee. Baatiin tun baatii waanni hundi dura qulqullooytu, akkasi quba qabaadhu. Bakkattoon irraa daganne amma huwa shahru yaghfalu nnaasu anhu san, baatii namni irraa dagatu jechuun san ammumaa takkeen keenya soommanuma qofa dammaqe malee wal yaadachuudhatti hin dammeyne. Mee laalaa, fixrii sababa fixriitiin haa taatu, sababa fursiisaatiin haa taatu, hogguma Ramadaanni as garagalee hori'an malee amma bakkattoon jechu. Saniif kuun osoonii fi agabuudhaan jiru, kaan kafaltii ijoollee irraa waan kafale osoonii fi dhabee jiru, kaan ammas mana kiraa waan firraa kafalu dhabee jiru, kan kadhaaf dadhabeetuma gubbaadhaan nama tujjaara fakkaatu calji'ee jiru. Akka saahibaa akka walitti dhiyaattanitti wal tottoohadhaa. Abaluun san maalirra jira ja'a wal gaafadhaa. Hoggaanii fi du'an walii booyuu qofaa miti. Maqaadhaan gubbaadhaan obboleeyyan fakkaachuu qofaa miti. Xiqqoo qabdan waliin cabsadhaa. Yoonii fi gool waa takka godhuu fi dadhabdan, abaluun san rakkoo jiraa quba qabdaa ja'a walii hima. Ishfa'uu li akhiikum, obboleessa keessaniif magantaa dhaabbadhaa tu'jaru. Manguddummaa dhaabbadhaadhaaf dubbadhaa. Uzkurnii cinda rabbika. Yuusuf kana dhaammate. Aboo hidhaa baatee mi gubaate na dubbadhu, nama tokko jira jii na dubbadhu je. Waan biraa dhabdu nama tokko bira dubbadhu. Yoonii fi ifiin dhabde akkasit dubbadhu. Wal tottoohadhu. Baatiin Ramadaanaa qofaa miti baatiin namni keessaa dagate tana. Soommana faa bar nabiin sallallahu alaihi wasallam baatii tana irra guddaadha soommana. Ilaa 15 soommana jechuunis ni jirti. Warri nu dura dabre ka ayyaamul biid qofa irraa soommanuu jira. Ka kamisaa fi isniin irraa soommanuu jira. Ka danda'ee guyyaa 10 soommanuu jira. Ka guyyaa 5 walitti dhaabuu jira. Ka guyyaa 7 walitti dhaabuu jira. Ijaa gurra cufatteetuma akka waan waa takka sadaqaanis baatii tana keessa hin jirre. Dhiifama walii godhuun baatii tana keessa hin jirre. Wal tottoohachuunii fi wal jaalachuun baatii tana keessa hin jirre. Illa sooma soommana malee eenyuutiitu akkasi siin jee. Saniif fattaqullaha ibaadallah walaa taghfaluu an shahri haadha an haadha shahr, baatii tanarraa hin dagatinaa. فلقد كان سلفنا الصالح يكبون على قراءة القرآن ويتفقدون الجيران. باتي تنا خيس القرآن، حتى سموهم شهر القراء. باتي تنا باتي وروا قرأوا جانيا، ور فقهاء درسين دابن. قراتين أمقوني في رمضان أسגረ ገለ كانت دابن تم بر سلف برا جرتي، فقهاء برا جرتي. Maaliif jennaan tahayyoo qophaa'uudhaaf jecha, muraajaa quraanaatiif qophaa'uudhaaf jecha malee yayaa'uu qofaaf miti jechuudha. Iccitiin siidha. من هنا سمى فقهاؤنا وعلماؤنا القدامى شهر شعبان بشهر القراء. والنباتي ور القرآن قرأوا جنين افتنى. قال سلمة بن كهيل الكوفي التابعي: عندما رأى قومه إذا أقبل عليهم شعبان تفرغوا لقراءة القرآن الكريم، قال: هذا شهر شعبان شهر القراء. إباتي ور القرآن قرأوتي برجي. إيه نعم، بل كانوا يقولون شهر رجب هو شهر الزرع، باتي الرجب تدبر دسم باتي شنجي خيسة فجاسني، وشهر شعبان هو شهر سقي الزرع، بعدين دم باتي دم مدان وان غابس فجاسن سن أوبافتني. باتي رمضان أمو باتي تمينا هو شهر حصاد الزرع، باتي دا أومشني تن أومشني إسي خيسة كيف مسني. لذا يا إخواني، فلنتعاهد على أن نعمر أوقاتنا أوقات الغفلة بطاعة الله وبقدر استطاعتنا كما عمرها سلفنا الصالح رضوان الله عليهم. فما شهر شعبان إلا دورة تأهيلية لرمضان. أكا دورة داتي بربادين شعبانات لينجي أكا لينجي رمضان فرچورات. تعالوا لنحافظ على جميع الخيرات بجميع أنواعها. هذا بارك الله لي ولكم في القرآن والسنة ونفعني وإياكم بما فيهما من الآيات والحكمة. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم.